egaa horrattoota keeyya viidiyoo hankaleessa gadhiistu qorratti baa'een keessan koomenti naa keettanii jirtanii wallaahi laazim hedduutu akka galatoomaa ulfaadha isin jaaladha isin kabajamaadha keessanuu jechuudha. Animmoo beettanii nama akkasittillee dallanuu miti nama jechuun haasawa namaatiinillee dallanuu miti ture jechuudha. Wallaahi jechuun nama asirratti akkasitti dallanuu iyyuu hedduutu akkamaaf akkas ta'an hin cadhisanii jedha ture jechuudha. Garuu nunduu gaafa sirra ga'e argita bakka koomentii sun hedduutu akka na dallansiistee hedduutu akka na boochistee halkan guutuu hin rafne jechuudha. Kan achirratti akkasitti aarisanii osoo hin taane halkan irriba hin arganne jechuudha. As deebi'ee mootu ka ufii kiyya aaree bo'eellee dagadhee sila dhuguma namni kun birrii nyaataminna dhuguma namarratti argee yookaan namni walitti fakkaatinna je'eetumaan immoo haasaa jechuudha. Ana fakkeenyaaf amma ofirraa ka'e kan akkasii siniin jedhaa jiru gizee baa'ee ijoolleen keessaa natti bilbiltu. Roozaa jedhanii na dubbisan. Ani roozaaf maal anaaf roozaan maaltu kenna akka walfakkaatu hin beeku. Wallaahi yeroo baay'ee koomentii linaan jedhanii daariitti namoota irratti bilbilee roozaa naan jedhee na dubbisatu jira jechuudha. Akkasuma fakkeenya nama biraa walitti fakkaadhina dhuguma namni kun namarratti ergee akkana ta'inna jechuudha. Kan jedhu yaadni kiyya na keessa dhufe yaadni akkasii sunillee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtanii warroottitti kiyya jaalatamuuf kabajamoo akkam jirtan fayyaa keessanii alaamalli isaa namni keessan dalagaa fi ammaal fakkaata na bira kunuu alhamdulillah bareedaadha. Asumaan dheengadallee isinitti majadheen dagadhee tiktook irratti uffata babbareedaa eegalee jira ufii kiyyaa jechuudha. Bitee osoo hin taane ufii kiyyaa akkas hojii akkasii eegalee jira isinitti haa tolu jechuudha. Namoonni isinitti tolu kaa isiniin jedhee ture amma akkuma tiktookii cufadheen baay'ee irra hin turu sa'aata akka lama caalaa irra hin turu. Shiita babbareedaa darbannoo babbareedaa achirratti mana duubatti argitanii miti liiv irra ture jechuudha. Viidiyoon suni hedduu takka mataa na nyaatutti bultee viidiyoon kaleessa yookaan koomentii sun jechuudha. Uffata kanneen ufii kiyyaa fichisiisee jira gatii madaalawaadhaani darbannoowwan kanneen jechuudha. Darbannoo bal'aa ta'e hedduu bal'aadha. Darbannoo gosa hedduu jira babal'aa fidee jira. Maal isin jechuu barbaade isiniif fakkaate wanti akkas na godhe wanti na boochise suni. Ani wallaahi nama akkanatti wanni namaatiin bu'ullee miti nama mootu jecha namaatiin deemullee miti jecha namaatiin waa dalagullee miti ufii kiyyaa waan natti dhagahame waan na gammachiisu nama dalaguudha karoora mataa kiyyaatiin nama deemudha. Garuu yeroo takka takkadha adaa yeroo takka takka namni asirratti ol ba'ee ka bo'u baqqa miira keessa nama galchoonni tokko tokko jechuudha hedduu jechuudha. Inna amma garumaa wanti isin dabarsaan kan yaada isinitti agarsiise liiv irra ture jechuu barbaadeti asirra isinii kaayaa seentanii achirratti na hordofuu dandeettanii ganama sa'aa sadii hanga sa'aa shanii waaree booda immoo sa'aatii saddeetii haga kudhanii liiv irratti ni argama jechuudha. Sagalee yookaan haga kudha tokko ankara hundaanuu hedduun hojii jaaladha jechuudha. Namoonni akkan hojjadhu barbaadan namni jechuun yoo hojjadhe namoonni na jajjabeessitan uffaadhaa galatoomaa yaadaan koomentii. Laayik sheer gochuudhaan jechuudha. Egaa karaa tiktookiitiin illee dhufnee jirra. Namoonni isinitti hin tolle yoo jiraattan bishaan qabbanaa ofii bira kaa'atanii sanii tola. Itti dhugaatiin na daawwadha. Ishee tiktookiin ta'e yuutuubiin ta'e kan birallee yoo dhufe kan hojiidhaaf duubatti hin jedhu jechuudha. Anu deebi'ee dhugaa qaba. Na akkasii tiktook irra dhuftanii filachuu dandeettan jechuudha. Diriyaa baay'ee jira. Hedduullee gurguree jira. Gabaa bilisaa jechuudha tiktookiin. Inna ani carraatiin eegalee namni hedduun eegalinaan jedhanii ture. Meeshaadhaan eegalinaan jedhanii turanii. Garuu kanneen inni eegalee hedduu shamarran kennaaf hawwata kennaaf waan babbareedaa ofii kiyyaa fiduu eegalee jechuudha. Finfinneerraa ka asitti namaa bitaa ture ofii kiyyaa kallattiin fidee jira hundumaaf karaa. Waan qabaadhe dhufeetti si dabarsa. Dhugaa keessanii warri maabootaa ofitti amanummaa keetiin deemtu hin jettan wallaahi laazim ani jechuun bo'uu barbaadeetii miti abadan bo'uu barbaadee osoo hin ta'e tasaadha. Namni asirratti waa ta'ee bo'u kuni wallaahi osoo hin beekin bo'a jechuudha. Yoo dhugaa qabaatte immoo baqqaa dhugaan sun si dhukkubsiti. Hadhallee wanni an jedhu dhufe kana irra deebi'ee isin taasisuuf miti. Deebi'ee mootu ammallee bo'uuf miti. Wanni an dhufeef. Akkuma reef isin hin je'esanii wallaahi halkan hirriibna qabuudha jechuudha. Dogongortee nama walitti jalaa fakkaadhina dhuguma birrii kana nyaatamitti jedheeti jechuudha. Innaa maaliif dhufee obboleettiti jechuudha haga tokko jechuun haga tilmaametti dubartii manatti fakkaatta shamarri manatti fakkaatta yoo na hordofte yoo shiraaf akkas goote an rabbitti dhiisfadheen jira kana caalallee barreessuu dandeetta dhimma ittiin qabuwanii
garu akana ma tokkot yo duguma mallaka kanya tamtu tay comment kan kelle wan gara gara jira mundu mafu wanenan sinjeru ordotot ke sinine na qalbi fadda ani yo ati mallaka na marat ergite anarata kan ergine ibba dibatti sittima malifi birru kuma jata mecho barbade tina fakkate meshana si galaxy sananjette najala debi sudide okan sinin galaxy sudwa manjin minamna yete barisna fakkate masinjechu barbade si fakkate ani yo ati namarat ergite tu nama fede hata u abba fede hata u yero amma online dantette abba fede ratti yo ergite haga fede haturu jaja haf sekara serati yo demte tu jaja haga ji afuri ji shani le haturu bir haga jaja abba fede ra gara serati de facu dandette jechu da kanafu anaka namato kota ko boliti takatti si uyu gargaru danda yo barpachi sata e jechu do dotti kiyarat sitima malefi riciti maali fakkana sin jedhe maybe gara tokko qofa yaadunillee diqqo takka gaarii miti jechuun osoma akkasitti aaree booyesanu halkan yaanni kun naa dhufe jechuun tarii dhugumaan namni kun yoo birri nyaatame namni walitti fakkaatee nama biraatitti ergeeteetiin kan namni sun jalaa cadhisu ta'e yookaan kan dhorgatu ta'e yoo riisiitii nu ergite anumattuu ergi ani waadaan si seenaa riisiitii yoo ergite riisiitii hin qabullee yoo jette riisiitii ni qabda garuu yoo ergite barreeffam namni tokko maallaqa anama namukamu haa ta'u meeshaa hobittu namni sun salaamata si gaafate kana kana barbaada akkana akkana biyyi kiyya akkana jedhe si dubbataami kanaafu sagaleen walinaa soofte ni jira sagalee walinaa soofte natti ergita riisiitii birrii ittiin ergite natti ergita sirrattillee erge wanaan jette rakkoo hin qabu wallaahi kun waadaan si seena riisiitii fi sagalee waliin deddeebiste anatti uummata akka waliin ergite hin jiru sagaleen atinatti ergitellee hin jiru maallaqni atinatti ergitellee hin jiru. Yoo beekaa akkana goote homaa miti garuu akka nama tokkotti anu gara seeraatiin illee yoo barbaadde abbaa feete maanta riisiitii qabaatte taanaan sagalee qabaatte taanaan riisiitiin sun guyyaa atitti ergite sa'aatii isaa hojii sakandii isaa hojii ji'a isaa hojii waan qabuuf jecha gara seeraatiin maallaqan kee deeffachuu dandeetta jechuudha abbaa feete irratti ergeti abbama feete irratti jechuudha yeroo amma onlaayiniidha wanni isaa yaamtuuf illee hin jiru jechuudha. Fakkeenyaaf amma biyya keessa jirta haa jennu maallaqa san namarratti ergite namni sun yoo si dhiire riisiitii san qabdee dhaqxa ani gizee hoyii akkas argee hin turre narra anu ta'ee namatti ergee namni natti ergine jedhe jechuudha. Kanaafuu riisiitii san qabattee dhaqxa guyyaa wajjin ji'a wajjin si baasa jechuudha. Saniin booda nama san gaafattee seeraan gaafattee yoo inni kan si didu ta'ete kissii itti banta. Haayidallan birri kan keessi deebisuu dhiisi akkaawuntii isaa irratti cubsiisuu dandeetta jechuudha akka uummata kan sochoofu maallaqa isaa haga inni birri san deebisutti maallaqni isaa miiliyoona illee yoo qabaate ittiin dalaguu hin danda'u baafachuu hin danda'u haga birri san deebisutti jechuudha. Kanaafu maasin jechuu barbaade aan akka nama tokkootti waan karaa seeraatiin akkamitti akka gaafachuu dandeettu illee nama si gargaaruu danda'uudha yoo barbaadde kanaaf maal goota si fakkaate yoo shiraaf deemte hayyee. Ati san irraa gaafatamta yoo dhuguma birri nyaatamtee jiraatte nama meeshaa nama bitutti birri nyaatamtee jiraatte namni osi jalaa fakkaate hangana hunda namni tokkoffaa waan hin fakkaanne jechuun namni wal fakkaate hanga waanuma jedhutti tilmaama jira malee namni yuutuuba kanarratti namni wal hin fakkaatu jechuun wal fakkaatuu danda'a garuu maqaan namaa wal hin fakkaatu maqaan yuutuubii namaa jechuudha. Isin galee yuutuubii namaa tokkoffaa maqaan garagara itti aansee namni illee haga tokko dhiyaatu danda'a malee namni. Kallatti immoo wal fakkaatu hin jiru yoo xiyyeeffatte ati mootu namni birri namatti ergu nama xiyyeeffate waa hedduu nama xiinxalee durarraa ta'uu danda'a haga hordoftirraa ta'uu danda'a hojii namaatirraa ta'uu danda'a haga hunda dogongora nama dogongorteetiin itti inni ergite jedhee hin yaadu. Kanaafuu walumaa galatti wanti siin jechuu barbaade wanti dubbiin kiyya ijooni riisiitii natti ergi lakkoofsa kiyya asirra sii kaaya riisiitii maallaqa ittiin ergite. Siin bootuu bitti ergite abbaa fiitetti ergite riisiitii maallaqa ittiin ergite natti ergita lakkoofsa kiyya asirraa fudhatte iimoo yookaan waasaappii teelegiraam irratti dura seefii godhatta jechuudha. Sii galee seefii godhatta saniin booda na dubbista saniin booda maal gootaree riisiitii natti ergite san natti ergitaa jechuudha. Saniin booda riisiitii dabalata sagalee yookaan barruu waan waliin koominkeeti wal godhaa turre san wal akka jettetti sagalee sitti ergitee barreessu deebisu wantoota saniin natti ergitaa jechuudha. Ani yoo ati akkas goote asirratti hin fide haga dhugaan ta'e baatu anillee si gargaaruu danda'a jechuudha. Si galee kanuma jechuu barbaada. Yoo sobaan ta'e immoo rakkoon hin jiru jechuudhaan yeroo sanitti
በቃ ይዱ ተከነት ደጋሚ አከስተይ ማለ አኩጂ ከየንታኒ ኒ በካ ወርዱተል የለ ከነና ራሁ ባዳ ሲንጀዳ ዋን ብራቲ ፊ ሚቲ ካራዱ ፈለ ከኖ መጀቹ ፊ ኢሲኒ ለያ ደከ ይሰንገነዳ ዮን ኡጉማ ገረ ብራሌ እርክቴ ደጎን ጎርቶ ቦሌቲ እጀቹን ነምኒ ኩን ኢራም ቲማቸን ዱበርቲ መናፈካታ ከመሻ ጀቱ ከናፉ ዮ ኢሲኒ ደጎን ጎርቲ ያደ ከየካን አማል ጀተን አከሚቲ ፍራተን ሪሲትና ታርግቱ ቮይሲ ወሊናሶፍ ነና ታርግቱ አንለው ተ ሳኒን ቦዳ አስሉፈ ለክ አለቲ ሚቲ ኤበሉት እርግተ ጀደ ሚዲያ ረት ሂምባሱ አካታይ ሲነት እርግተ ቪዲዮ ኢጣኑን ሲኒ ቀባደዱ ፎር ኡጉማ ኮንታክቲ ኢሲን አከና መጀዱ ከና ጎቴ ሪሲትነት እርግተ አብቸሰን አንበየከ አኑዮ በየከ አካውንት ሪሲዴ ቢኤቲ ማሊፊ ሃላን ሲንጀደ ሰኒን ሃለ ሴራቃማ ከምተጋገራቃማ ሴራቲን ጋፋቹ ረነቱ ሲሂማ ዋንተ እብጀቹ አንሊዮ ልባሴ አናም ትለክ ኤበሉ ረት እርግተ ኤበሉ ሰንት ብሪ ኦርገተ ጀደ ናማ ሂንሳጥሉ አባ ፈደለው ተጀቹ ጋሩ አንዮ በከ ብሪን ከሲዴ ቢቲ ጀቹ ሲገለ ካራ ሴራ ሀገቶኩ ሲ ውበቺ ሱዳንዳ ጀቹ ካና ጀቹ ንዱራቲ ጋሩ አቲ ዋነ ነመስ እንጀደ ካና ወዱ ቀብደዮ ዱጉማ ብሪ አከስታተ ጀቹ ዋንገረካኒ አነረት እርግኔ ናማን ዶጎንጎሩ ለንዴታ ዶጎንጎሩስ ዳቡ ለንዴታ በካታው ደንዳ በካዳቡ ደንዳ እንዳው ካናካን ማንጡ ሙሮይ ወርዶርቶኒክ የለ ያደ ካናማን አክሲንጀተን ህምቤ ኮሜንት ና በረሳ የውሪሲት ነት እርግቴ ቮይስ ነት እርግቴ አብጭሰን ብረጋው ደንዳ አጋሩ ሶባ ሪሲቲ ብራ ቮይስ ብራው እርግቴ ሪሲቲ ሶባ እርግቴ ሪሲቲ ሶባ እርግቴ ከሲዮ ደምተ ሲማት ዊዳ ማጀቱ ደማሊፊ ኮምፒውተር ዋን ዳ ተከተካን ኦልባስ ሰዓት ወጂን ሰከንድ ወጂን ብሪሰን ኦልባሳ ኤኑ ገረ ኤኑ አቀርገም ኦልባሳ ጀቹዳ ካምሴ ጋፋ ደምተ ወንጀላ አጭበርበሩት ይወቀበምተ ሄዱ ተካ ጋሪ ምት ጀቹዳ ካናፉ ኡፊከቲ ዮኡጋ አንካን ደምቱታተ ሀቅኒከ ሲምብልቱ የሰቱ ጀቹዳ ማሊ ዱቢን ኦንላይን ነምኒ ኦሶ ማለቅን ተኮ ትራንስፈር ይዳና ካነት አጭበርበሩ ደንዳኒ ነምኒ ኩማ ዲባንኩማ ሚሄለና ለያታው ትራንስፈር ሲያከምት ይጎዳ በራማ ለምንካቡ ብር ያርከረቀበተ ዋሂን ቢቱ ትራንስፈር ይጎዳ ቢልቢላን ጀቹደ ማሊፍረ ሪሲቲ ስልክ ለኒን ባሳዋን ጤፍ ስክሪንሾት ይወኒ ሪሲቲ ሰነርክሲስታ ሰዓት እትሰይነ ጉያውቺን ካያ አባ ፈደውተ ማለቀ ሰነርጋቹ እንደንደው ጀቹ ካልማ ካልማን ተሞራ ወርደተ ተከያ ሰይን ለያሪከ ሰነርት ከነዳ ሀገቶኮ ሀገነ ሲንጀዳ ዮ በካ ታቴሞቱ ሆማ ሚቲ ጀቹ ዳንካሌ ሰገስነት ዳጋሙ ማላ ጋሩ በቃ ሂንከኑ ጀቹ ለበቃ ሂንከኑ ጋናን ቦሮ ድርፍቶት ኪ አኒስ አማላከሲ ሂንቀብ ወላይ ኮሜንት ጀቹ ወንቱ ኮሃራው ሲንተ ኤስ ሪፋቺስ ሃራው ሲንተ ወን ምርቱ ግዜ ሃራዋ አካራዋ ታገፈተንስ ነማዋው በቱ ነማ ኦፍሰቀቡ ይወታተን ወን ተኩ ተሳ ሃራዋ ሲንተ ኤስ ሪፋቺስ ሳኑማ ፈከስተ ኤስ ጃዱት ኪያ ወሪያዳና በሬስተን ዲከሰኑ ገለተው ማልፋ ዳሲን ጃላዳ ሲን ካባጃ ቲክቶክ ኪ የኮኑ አሰረስኒ ካይዝራ ካንዲምተኒ ቲክቶክ ረስ ሰርች ጎተኒ ኢላሉ ደንዲተኒ ግዜ ሊቪ አንሰይለ ድፍተኒ እጅጀለት ዋን በርባደን ኦርደር ጓቹ ደንዲተኒ ዋን በርባን ለያች ምጀለት ነቦርሱ ደንዲተን ጀቹ ደናሞን ያካን ተታፋዱ አካሎ ጀዱ በርባደን አን አሶማሉ ሰዓት አቆጂ መለታው እንደንደው ወላሂ ላዚም እንደንደው በቃ ሰዓት አቆጂ መለ ገነሞ ኔሻና ማዴሚ ኦርደር ጉለ ላሊ አጀጀ ድፍያች ዴቤ ማነከስ ጀጀ ዲያች ዴቤ ሊቪ ቲክቶክ ሲኔ ኩኖ አባሞ ቪዲዮ ሲኒ ወጀደ ገርገረ ሞቱ ይረፋ ኢንሻአላ አከሲ በቃ ሄዱ ተከነ በቃ ከምስኒ ሲሪማዩ ነቲ ወኒ በቃ ዮ ሁጂ ዳንቀባ መመለ አከነ ጸድሴ በቆና ፍራዳዮ ሶጀ ደረም ነቀቡ ጉያ ሀገ ፈደማ ጉርሳ ሰዲንቀባ ተ ይረፋ ጉያ ይረም ነቀው በቃ ዮ ዋው ጀ ነገር ጀቹ እና አከሲ ነሞን ድሪያ ካኒ በርባደል ነዱብሳ ድሪያን ኩኒ ሜትራ ላማጀ ጉርዳዳ ዲድቃን ኢሳን ጅራ ጉርዳ ላይ ቹዳ ዲድቃን ላይ ንጅራ ካክ ለማጋባ ባፎ በርባደን ከብልጭልጭ ይንቀምነ ተተናንዱር እሲኒ ቢታቱሬ ጋበያራ ቢቱት ቱሬ አማጋሩ ኡፊኪያ ፊዴ ጅራ ለሞኒ በርባደን ንጅራ ጀቹ በርባደቲ በበረኒ ጋሩ ሞቱ ባኢናን ቲክቶክ ረት ፍለቹ ደንደተኒ ዮ በርባደን እሲኒለ እሲኒ አገርሲ ሱዳንዳ እና አከሲ አማ ሰዓት እንደሜ ገልገለዋን ተኤፊ ባኤስ ንተገርሲሱ ሂነለው እንደሳቱ ከስከ ሰላምና ስንተገርሲሱ ፈመለጀቹ ለሞን ይበርባደን ወንዲጀቹ ደንደተኒ ወሮኒ ኮሜንት ይበበሪደና ወርስታ ያለ ወበሪደና ወርስታ ንዲገሰን ፋዳ ገለቶ ማሲንጃላ ዳሲን ካባጃ ደርባን ኩኒ ወሪረቲ ሜትረ ለማላማ ትጀቹ ለባላ ባባላ ዳይቡ ባባላ ዳ ካነትካ ፈጦራ ማጋው ፍጀቹዳ ኤጋ ቪዲዮን ይከና ፈካተ ሲንጃ ወርሶተክ ያ ኢንሻአላ ቪዲዮ ብራት ነው ልትዴብና ኡንዲ ከሰሎ በኩል ጀርተን እትናጋ
jiraadha galatooma isin jaaladha isin kabajaa namoonni koomenti babbareedina bareestan dhugaa dubbachuuf nama jaalatan tokko namni suni yoo diqqishumallee bakka akka hin jaalatan jechuun bakka hedduu waa hedduu isin irraa hubadhe anillee beekaatii miti rifadheeti namni keessaan dhuftanii sagalinaa gootan bakka nama hedduu jira jechuudha akkas hin ta'in hin jirretan akkas ta'uu barbaadeetii miti tasaa. Taan immoo dhugaan akkas gooti hundumaafu galatooma ulfaadha isin jaalladha isin kabaja halkan halkan gaarii isiniif haa ta'u hiqaayu kanarraan fuune kun akkuma liivii turetti jechuudha viidiyoo kanatti dubbachuu waan barbaade fi tariitii wajjin namni kun obboleettiin tiyatuun dubartiidha natti fakkaatan lawalami yoo dhuguma birri nyaatamte ka jedhu yaada keessa dhufee jennaan karaa kanaan meeni laallaaf ka jedhu fan dhufe malee aariin kii narraa badee jira jechuudha narraa badee jira. Sirimaa isiif gara isii yaaduu deeme jechuudha maaliif akka ta'e hin beekne inni rabbi kee yaa godhu warra gammoo ofsaana laaltana daawwattan galatooma ulfaadha isin jaalladha isin kabaja halkan gaarii keessa naa bulaa viidiyoo laayikii sheer gochuu hin dagatina viidiyoo biraatiin walitti deebina akkasumas waan isin jettu laalee viidiyoo isin wajjadhe yoo isin caddiste caddiste yoo dhugumaan akkas taatu taate inshaallaa haqni kee huurus jalaan dhaqu sinjaa yoo beekaa taate immoo hojii keenya argatta hundumaafuu halkan gaarii keessa naa bulaa baay'ee.